waan haga ammaa dabrerraa baratee achi boodaan immoo mooraa Itoophiyaallee marii hundumaayyuu ammatu waamuu fi rakkoo biyya sanii karaa politikaatiin hiikuun murteessaadha. Waan amma lakkoofne kana yoon godhin akka amma odeessaa jiranitti Jawaarfaa diina godhanii Baqqalaa Garbaa diina godhanii Oromoo diina godhanii kaan shane jedhanii ajjeesaa uummata Oromoo wajjin araaramu waan tasumaa danda'amuu miti. Kanaafuu kana hirmii baafachuu qaban. Yoo dhugamaan ufillee dandamu ka dura nyaatamu isaan akkuma Profeesar Muhammad Reefuu tana jedhe qopheeffatanii jiran. Nama biraati miti amma ka aangoo isaanitti saamu, ka aangoo isaanitti falmu, PP afaan Oromoo dubbatu. Kanaafuyyuu dura nyaatamuu isaaniitiin duratti ummata kanallee balleessuu isaaniitiin duratti tarkaanfiilee qabatamaa mooraa Oromoo tasgabbeessuu fi araara buusuu danda'u fudhachuu qaban. Hedduu galatoomaa obbo Amaan dhugaadha. Egaa nu diina uffatanii Oromoo diina uffatanii Oromoo immoo karaa gara biraa immoo Oromoo wajjin jiraanna jechuun hin danda'amu. Qaroowwan Oromoo hidhanii Oromoo tajaajila jechuun sobadha. Kanaaf yaadama dhiyaate kana hojiirra oolchuun dirqeetti ta'a jechuudha. Amma qabxii amma obbo Amaan kaasan tokkotu jira. Xiqqoo tuqanii darbanii. Yeroo darbee dhiyooma kanatti jechuudha. Namni Taayee Danda'aa jedhamu tokko namichi PP kana social yookiin immoo miidiyaa hawaasaa kanarratti waa'ee PP kana barreessuu fi qabsaa'ota Oromoo xiqqeessuutti beekamu tokko waa tokko barreessee ture dhiyooma kana. Maal jedhaa kan darbe gundoo kan hafte guddoo kanaafiyyuu dhiifama walii goonee walii waliin deemna. Isa kaan cunnuura jedhanii isa kaan immoo sabboonaa jedhanii adda nu baasuu yaalanii. Kanaafuu dhiifama walii goonaa kan jedhu tokko barreessee ture. Achi keessatti kan inni yeroo jalqabaatii fi wanti inni barreesse tokko maalidhaa? Injifannoo kana waliin finne kan jedhu tokko dubbate. Kanaan duratti immoo kan inni jedhaa turu yeroo baay'ee maal jedhaa? Nutu fide. Nuyi warra achi keessa turan, OPDO warri turan, warumti dhaadhoo suni, warumti nama ajjeesaa turan suni achi keessa teenyee lubbuu keenyaa qabsiisneeti kan jijjiirama kana finne kan jedhu haasa'aa turan. Garuu yeroo jalqabaatii fi injifannoo kana waliin finne kan jedhu eeree jira. Kana jechuun maal jechuudha? Dhoksaa wayii qaba dubbiin sun kan jedhudha. Inni gara biraan immoo gidduu kana qeerroon goota kan jedhu tokkos waan barreessee qaba namichi kuni. Garuu afaanuma kanaan dura qeerroodhaan girrisaa jedhaa ture. Qeerroo kana immoo hiriirsee injifannoo guddaadhaan kan ga'e Jawaar Mohammadiin maqaan ittiin waamaa ture ni beekna. Namichi kun kaleessa qeerroowwan girrisa jedhee arrabsu kana as deebi'ee akkamiinitu goota jechuu eegale. Akkuma kanaan dura gooftaan keenya, gooftoliin keenya yookiin immoo gooftaan keenya uummata keenya jedhan uummata kana gowwoomsuuf as bahan immoo waan biraatu jira. Sodaa qabu moo yookiin immoo akkuma durii afaan damma dibbatanii uummata keenya gowwoomsuudhaaf gadi bahanii jiru kan jedhu irratti yoo mari'anne gaariidha jedhitanii tarii isinitti dheeresse laata Profeesar yaada qabdan kanarratti nu hira. Banti wanni tokko akka gaariitti beekamuu ka qabu OPDO yoo taatu ama maqaa jijjiirattee bilisiginnaa ofiin jettu kana jaru maqaa wayisi jijjiiraa maqaan represent si godha malee eenyummaa kee hin jijjiiru. Wayita aangoftu wayita shuminnan sii kennan jecha laayisansii hannaallee waliin sii kennan itti gaafatamni hin jiru waan dandeette deemii hati akka waan siin jedhaniiti. Waan jara rakkisetu kana namni hedduun achi keessa jiran warri nu maqaan beennu kuni dhugaa dhabanii wallaalanii uduun ta'in
conflict of interest guddatu jira. Kunis akkamitti hedduun jara horii ummata kakadhaan biyya alaatii dhufu haa ta'u qaraxa biyya keessa guuran haa ta'u horii ummataatiin dalagaa paartii dalagatan. Akkuma seera Itoophiyaatittuu kun silaa dhoowwaadha. Ama biyya kana yoo seerri Itoophiyaa seeruma faranjii irraa waraaban. Ama biyya kanatti ati yoo paartii tokko ka ooftu ta'e dimokiraata haa ta'u ripablikaana haa ta'u maallaqa deemtee nama irraa kadhachuu qabda. Malee maallaqa mootummaa yoo matching fund hin ta'in fakkeenyaaf wayita duulli na filadhaa jiru maallaqa ati baafte mootummaallee itti dabalee sii kenna. San yoo hin ta'in maallaqa ummataatiin dalagaa paartii hin dalayetu. Itoophiyaatti maaltu jira? Maallaqa ummataatiin dalagaa paartii dalagan. Doonii aan fe'anii magaalaa keessa deemanii maallaqa literally maallaqa namaa qoodan. Kana maaliif kaase? Akka jarri barnoota fudhattuuf. Abbaa Tsahaayyeen fa'a, Siyyuum Masfin fa'a, Sibahaat Naggaa fa'a maallaqa hedduu qaban. Hedduun jaraa du'anii Sibahaat Naggaa mana hidhaa jira. Maallaqa hatansan nyaachuu hin danda'an. Ilmi namaa buddeenuma tokkoof siree takka rarafa. Waan kanaan irra deddeebi'ee jedha. Kana wanni jedhuufi PP Oromiyaa warri taatan. Warri harki keessan qulqulluu. Warri ummata keessaniif dhukkubsattan. Waan biyya keessa deemaa jiru laala. Maaltu deemaa jira? Warri PP gugurdaan udumaa taa'ee laalu PP'n Amaaraa haga funyaanii hidhattee jirti. Ummata keessan irra gaaga'ama ibaattu gad deemu jira. Wayyaanee ofirraa kaasuuf Oromoon gatii isiin kafalteen beektan. Gatii san caalu nu kafalchiisuuf wanti deemu uduu isin argitan ta'u jira. So warri harki keessan qulqulluu warri ummata keessaniif dhukkubsattan waan kana irra deebi'aa xiinxallaa itti raf'aa laala waan cadhisanii miti. Oromoon abbaan daarii dhugeef ilma afaaniin urgaa'u jetti. Jarri hin hatti maallaqa namaa laakiin gaaga'amni dhufu hambaan isaa isinillee hin dhiisu. Kana beekaa wanni amma namni ati maqaa dhoofte suni banti taayee danda'a. Asiin dura girrisaa jedhee akkuma nafxanyaatiin nu arrabsuu ture Oromoo warra biyya alaa kanaan arrabsaa qeerroo hin arrabsaa. Amma wanni inni garagalee qeerroo faarsuuf maali? Qeerroon faarsinellee bar qeerroon qeerroo jedhe deebi'ee waan tokko tokko gartee waan Oromoon dhagahuu barbaaddu wanni inni jedhuuf I think waan gubba'an jara waliin mufii waan qabaniif sobuma akka Abiyyi san akka Abiyyi waan cufa kijibee jala dabruu barbaadu san gaafa Kaayiroo dhaqe wallaahi billaahi jedhee alsiisi kakate. Suudaan amma wanni isiin ifa baafte maali? Lafa tana fudhadhaa nuun jedhee jetti. Gaggara galee ammoo nu weeraran jedhee uummata Itoophiyaatti hima Abiyyi. Nama kijibaa tultullaa akkanaan taayee danda'a laal. Namichi kun taarika isaa hin beekne. Nama sabboonaa ture taayee. Ammallee sabboonaa Oromoo ta'uun isaa ni mala kana waan an kennuufiif an irraa fudhadhuu miti. Garuu wanni jiru maali? Uduu isin achi teettan gaaga'amni ummata Oromoo irra guddaan gad deemu jira. Meeshaan Tigraay irraa saamame akka jirutti milishaa Amaaraa harka seenee jedhan. Ummanni kun ammoo Oromootti deebi'ee yeroo lammataatiif Minilik dhuma 1818 jecha Oromoo akka ittiin qawwee faranjiitiin cabse hin beektan. Jarri tun ammallee Oromoo uf laaltu malee carraan kun akka lamuu hin deebine waan beektuuf akkanaan baduun feetu. Kana ammootu taarikni isin gaafata. Uduu isin aangoo harkaa qabdan. Abii nama akkanaatiin jedhan gaafsan bar. Abiyyi illee gaafata waggaa 100 hadhaa taarika guyyaa hadhaa kana yoo kataban Abiyyi nama jedhanii nama Oromoo uduunni isa jiru uduunni achi jiru. Muummee ministeeraa ta'ee uduu jiru nafxanyaan funyaan isaa jala teettee hidhattee ummata Oromoo gudii goote jedhanii katabuuf deeman taarika waggaa hadhaa. Waggaa 100 hadhaa taarika hadhaa yoo kataban. So kijiba akkanaa kana dhiisa. Laal kijiba kana dhiisa. Ummata keessan gaaga'umsa iba'aatiif qaadhimu jirtanii jarri Amaaraa PP'n Amaaraa tun haasaan dubbii tana fixuun fedhan isin cabsuu fedhan kana shakkina isin cabsuu fedhan isin tuffatan akka doofaati isin laalan maaliif isinumatu doofa
kanama arrabsiisullee isini. Jarri isin sobdee isin jala hidhattee isin cabsuu feeti. So ummata Oromoo itti as deebitanii amma qeerroo faarsu waan adda addaa dubbachuun kun kijiba akkanaa kan ummata Oromootiin himina ani kunin kijiba jedha ummata Oromootiin. Kijiba akka abiisan waan cufaa gad jedhanii jala dabruu ka jedhu taaktika abiyyi waan ta'eef ummanni Oromoo kanaan sobamuu hin qabu. Waan lafa irra jiru laalu ummanni Oromoo laalu wanni lafa irra jiru naman sobu reality haasa waan namni waa fakkeessuu qalama diddibee ummata waa himuu hin danda'a waan lafa irra jiru kana faallessuu hin danda'an warri nafxanyaan dur tabiyyateennaa qofa seetaniisin mootummaan naannoo Amaaraa amma mootummaa nafxanyaati isinit dhaadatti Itoophiyaa jedhanii maqaa Itoophiyaati isinit dhaadataa jiran. So ummata Oromoo salphisuuf diqqeessuuf ammallee ummata Oromoo fixu maayikaadiran namni dhumate jedhan nama jarri rahmatan qabdu ummata Oromootiif gaafa dhufte jarri tun gaafa balance of powering gara jaraati achi dabe gaafa jarri tun olaantummaa argatte qawween ummata Oromoo lafarraa fixuuf deemte lakkiidhu akkanaa Oromoon guddoo Oromoon gootaan hin ta'u namni kilaashii tokko qabu nama harka qullaa dhibbaan loluu danda'a. Kumaan loluu danda'a. So waan akkanaatu gaddeemu jira wanni jaraa cufti taaktika moohamanii jiranii keessi jaraa qullaa waan ta'an dhabanii Oromoo as deebi'anii sobanii bantiyan akka laalutti dhugaanu duun ta'in wanni kun mormaa ol jetti Oromoon waan mormaa oliiti wanni taayeen faa dubbatan. So manni Oromoo akkasitti ilaaluu qabaa jedhaan. Hedduu galatomaa Profeesar dhugaadha wanti kuni PP'n afaan Oromoo haasoftu kuni jalqaba gaa hariiroon irruma keessollee haa ta'u hamma tokko kan nama tarkaanfachiisu nutti fakkaatee ture. Haa ta'u malee waggaa isa achaanu bara irreechi yeroo jalqabaatii fi Finfinnee keessatti kabajamuu jalqabe jechuudha. Minilik egaa waan sana dhorkee booda Shimallis Abdiisaa waa dubbatee ture. Bakka nu cabsanitti isaan cabsineetu deebinee dhufne jedhee erga dubbatee booda gargar bahumsii fi walirraa fagaachisaanii kuni hedduudhaan itti hammaatee ture. Kanumarraan kan ka'ee walirratti gungumuu eegalanii jennaan gurmuun tokko yookiin immoo korri wayii tokko gara Bahar Daaritti imalee ture araarfachuudhaaf. Amma ittaanaa pirezidaantii ta'ee kan hojjetu obbo Addisuu ture kan akka hoogganaa ta'ee gara sanatti imalee utuu milkaa'in akka ofirratti deebi'ee dhageenye jirra. Deebisanii yeroo darbee Adaamaatti illee akka godhachuu fedhanii walgahii kana geggeessuuf jedhanii jennaan finxaalayyoonni abinillee irratti argamuu akka didan haal duree kaa'anii namoota isaanii hidhaadhaatti akka baafatan illee ni yaadanna. Ammas immoo akkuma isin jettan egaa obbo Amaan Silaa aseennaa akka dubartii aseennaa deemtu gara Bahar Daar deemanii amma salphatanii akka isaan deebi'anii argaa jirra jechuudha. Kanaaf iyyuu Oromoon maal jedha naannoon itti guddadhetti maal isaan jedhan tokko jira. Hiriyaa malee deemanii gala geggeessaa dhabuu jedhani. Hiriyaan yoo ta'e darabee ulfina walii laataa yeroo mana namaa deeman illee ulfinaan gadi nama geggeessee nagaa namatti dhaamee amma abbaan suni nagaadhaan karaarra bu'utti geggeessaa. Garuu namni hiriyaa malee deemtu manuma keessaatu gaafuma dhimma ishee fixxu jedhaa ganaa gaatti jetteetu ufuma nagaatti dhaamtee gadi baate jechuudha. Akkas ta'anii PP'n afaan Oromoo dubbattu kuni gidduu kana gara Bahar Daar deemanii jechuudha. Egaa kun dhimma isaaniidha. Garuu hojii isaan hojjetan kuni balaa isaan harkisaa jiran kun uummata Oromoo akka hin gaagaane uummata Oromoo ammaa kaasee qophii godhee jara kana gadi ofirraa teessisuun akka irra jiru yaadachiisuu barbaanna jechuudha. Mee gara goolabaatti haa deemnu garuu qabxii tokkoon kaasuu fedha utuu gara sana hin deemini.
Haalli kun egaa haala wal dhabdee guddaa kaasaa jirudha. Deebisees immoo hooggantoonni siyaasaa Oromoo mormitoonni PPdhaan morman kan uummatii akka qaroosaatti ilaalu mana hidhaa jiru. Hedduu warri siyaasa kana keessatti qooda fudhachuu danda'an kaadhimamtoonni siyaasaa, kaadhimamtoonni aangoo siyaasaa hundumti isaanii gara Koongireesii Federaalistii Oromoonitiin haa ta'u, gara ABO'oonis haa ta'u, hundumti isaanii mana hidhaa akka jiran ni beekna. Jarri kun immoo ofuma isaaniitiyyuu gargar baqaqaa jiru. Haala kanaan gidduudhaan immoo duula filannoo irra jirti jarri kuni. Filannoo sana dudduuba immoo jarri wanti isaan asii achi akeekkatanii jiran fakkeenyaaf bulchiinsa lafaa laallatee waan hundumaa laallatee heera mootummaa kanaa jijjiiruudhaaf baay'ee ariifachaa akka isaan jiran ni dhageenya. Haala kana keessatti filannoodhaaf ariifachuun maalidha? Oromoon akkamittiin ilaaluu irra jira kan jedhu kana osoo tuqnee dabarree gaarii natti fakkaata. Obbo Amaan gabaabumatti waan jettan yoo jiraate kana nu eera. Obbo Amaan miyuutii irra jirtu. Galatoomi filannoon amma isaan irratti qopheessaa jiran kuni filannoo akkam ta'uu danda'a ka jedhu yoo kaafne ifatti waan beekamu filannoo dharaati. Filannoo haqa qabeessa miti. Tokkoffaa filannoon dhugaa waa lamaan beekama. Tokkoffaa uggurii tokko malee daangaa tokko malee humnoonni dorgomuu qaban, humnoonni poolitikaa leejitimeesii qaban ka dorgomuun isaan hin malu dorgomuu qabani daangaa tokko malee uggurii tokko malee. Jechuun akka ammaan dura miidiyaa mataa ofiititti monopoliin qabatanii qabeenya biyyichaa akka barbaadanitti ofii paartii ofiitiin ittiin ijaaraa kaan immoo akka ilma buddeenatitti alagoomsaa akkaataa kanatti filmaata gochuun tasumaayyuu hin danda'amu. Filmaanni akkas yoo godhames filmaata dharaatii, filmaata kijibaatii jechuun ni danda'ama. Lammata ka daangaa tokko malee hundumtuuyyuu qooda irraa fudhatu. Kana jechuun filmaata kana keessatti uummanni nama isaa bulchu nama isaaf ta'u filachuu qaba. Imaammata isaaf ta'u, kaayoo isaaf ta'u, tarsimoo isaaf ta'u. Kana hundumaayyuu yaadallee filataa jechuudha. Paartii qofaa yookiin nama dhuunfaa qofaa osoo hin ta'in. Namoota akkanaa kana mana hidhaatitti guuranii ukkaamsanii filmaanni godhamu kama akka bara wayyaanee inuu sanirra hammaataadha. Kuni yeroo gabaabduu yeroo ammaa kana ittiin nama sobullee hin danda'ani. Kanaafuu filmaata kana godhuuf warra mana hidhaa jiran tokkollee osoo hin hafin hiikuu qabani. Hiikuu qofaa osoo hin ta'in mariin Oromoota hundumaayyuu ammatu geggeeffamuu qaba. Mooraan Oromoo akka maletti diigamee jira. Kanaafuu gaaga'amni guddaan ka Oromoo irra ga'u mooraan Oromoo diigamuu isaati. Tasgabbii dhabuu isaati. Dirree jeequmsaa ta'uu isaati. Kuni yeroo gabaabaa keessatti furmaata argachuu qaba. Furmaanni poolitikaa qofaadha. Marii qofaadha. Yeroo baay'ee OMN irra dhiyaannee olola qofaa miti ka lallabnu nuyi dhugaa jirtullee itti himna. PP'n afaan Oromoo dubbattu Oromoo tuffatti. Gorsa Oromoon kennuufis gurran kennituuf. Inuyyuu yaada mooyatamaa gorsa namni kennuuf kun yaada mooyatamaadha. Nuyi jabaadha jedhu. Yaada namallee hin tuffatu, gorsallee hin tuffatu jechuudha. Kanaafuyyuu kana yeroon itti dhiisanii uf sobuu fi uf kijibuu kana dhiisanii gorsa namni gorsullee nu balleessuu fi ka jedhu dhiisanii nu tolchuuf nu gorsanii ka jedhu dhageeffachuun murteessaa ta'a jechuudha. Mooraa Oromoo deebisanii suphuudhaaf maaliif kan mooraa Oromoo diige finxaaleeyyoota. Tokkummaa Oromoo jaarmayoota Oromoo ka silaa hogganoota gaaddisa hogganoota Oromoo jedhamee jalqabame san ka gufachiise finxaaleeyyoonni Abiyyiin fudhatanii
mooraa isaaniitti waan galaniif sababii saniini gurmuun suni fashalee jechuudha. Kanaafuyyuu diina kana kare yeroo yeroodhaan Oromoon akka waliin qabanne, Oromoon akka waliin galle godhu kana falfala kana of keessaa baasanii Oromoon hundumtuuyyuu ka irratti hirmaate kana tokko warra mana hidhaa jiran baasuu qabani. Ijoollee bosona jiranis warra bosona jiranis rakkoo siyaasattu bosonatti baase malee akka isaan jedhan san shiftummaa yookiin dhiiga namaa dheebotanii osoo hin ta'in rakkoon siyaasaa waan hin furaminiif nafxanyaan finxaaleeyyiin akkuma tokkummaa Oromoo diigee warri bosona jiranilleen akka galanii waraana biyyichaa keessatti hin hirmaanne nagaan hin jiraanne shira waan xaxaniif lolli akka jalqabamu godhanii jechuudha. Kanaafuu isaan kanallee ka'ammatu mariin kun isaan kanallee ka'ammatu warra biyya alaa jiru walumaa galatti Oromoo guutuu ka'ammatu abbootii gadaa ka'ammatu siinqee ka'ammatu ogeeyyota hayyoota ka'ammatu mariin Oromoo hundumaayyuu hirmaachisu tokko daddaffiidhaan godhamuu qaba. Piippiin afaan Oromoo dubbattu digrii 360 garagaluu qabdi. Garagaluu qabdan itti himaa jirra. Kana jechuun gama tokkoon fira Oromoo ta'a, gama tokkoon immoo qeerroo jajaa abbaa qeerroo mana hidhaa keessa kaa'uun tasuma fudhatama hin qabu. Isa akka diinatti lakkaayaa, warra mana hidhaa jiru kan akka diinatti lakkaayaa, isaantu cunquraa fi Girrisaa maaloo jedhee addaan nu baase jedhaa, isaan diinoomfataa, ummata Oromoo onnee isaa arganna jechuun tasumaayyuu kun waan yaalamuu miti. Reefuu kana jedhee jira, hirmii baafadhaa. Ijjannoo akkasiisan yoo qabaattan taate. Ka biraa wanni jechuu barbaadu Oromoon akkuma reefu jennee aseennaan aadaa Oromoo keessatti kabajamaadha. Dubartiin yoo aseennaa dhayxe waan dhayxeef san ni argatti. Oromoon aseennaa politikaa seenee takkumaayyuu ka milkaa'e hin jiru. Dhumaaletti badii fakkeenyaaf Goobana Daacee yoo fudhannee jenne bakka inni itti du'e nama isa ajjeese bakka inni itti awwaalame hin beekamu hagarra. Goobana Daacee caalaa kanaaf Minilikiin biyya kana gabrummaa uummata Oromoo gabrummaa jalatti injira jedhee yaadu. Minilik waraana lama qofa keessatti qooda fudhate. Arsii fi Harar qofa irratti. Kabira bakka hundumaayyuu kadhaqee kalolee lolchiisee ummata fixe gabbarsiise Goobana Daaceeti. Goobanni Daacee dhumaaletti isaa agarree jira. Hedduu lakkaa'uu ni dandeenya. Oromoon finxaaleeyyootatti yookiin nafxanyootatti aseennaa galu dhumaaleettiin isaa salphina saree du'a. Kanaafuyyuu kana beektanii mooraa Oromoo ka diigame kana, gurmuu Oromoo ka faca'e kana, waan aangoo kadhachuudhaaf ganda dhayxaniif hin qabdan. Aangoo Oromootu isinitti kenne. Oromoo maali? Oromoon isinitti hin kennine. Oromoon aangoo isinirraa fudhata odoo isaaf hojjettan hin fudhatu. Jawaariin har'a diina gootanii mana hidhaa keessa keettan aangoo kana isatu isinitti kenne. Kana beekuu qabdan. Aangoo qabsooftanii fudhanne isin waggoota 27 dhiiga ilmaan Oromootiin dhiqataa turtan. Kanaafuu Oromoo sobuu hin dandeettan. Kanaaf wanni isin baasu dhugaadhaan ijjannoo keessan jijjiiruu qabdan, sammuu keessan jijjiiruu qabdan, ummatatti deebi'uu qabdanii ummata kanallee dandamachiisuu ni dandeessu. Hiree akkasii ni qabdu, aangoo akkasii harkaa qabdu. Yoo ufillee baddanii ummata kana balleessuu barbaaddan kana kaabbarra beeku qorsaa fi falfala jedha Oromoo. Ulfaadha fayyaa ta'a obbo Amaan. Profeesar gara goolabaatti deemaa jirra. Egaa haalli nuti deemaa jirru kuni akkuma